Atina coba mana natti gubanii lubbuun daa booyes maalan siif fida kooy mimmangatiin qabdu sagaleen an siif ta'oo guutuu manaa isa rukutamee lubbuun du'a hafee isa yaada dhabee gadoodee gaggabee fooniif lafee gidduutti taris burqaa bulluktuu nutti rifatee aadaa hayyaata kaleessaatu nurratti dabeela. Iyyeen birmannaa dhabe sagaleetu natti duude akka bishaan fincaa'aa dhiiga kootu lafa guute du'een awwaalcha dhabe waraabessatu na xuuxe jedhaanaaf bu'aa sabni ati lammaffaa duute qaanqee abiddaatu horro keessa bu'e gubachuu manaatiin foon meeqa boba'ee lubbuun meeqa du'ee rasaasaan dhahamee kan bakkeetti kufe duuti na tuffate jedhaan abdii mure sagaleen ukkaanfameen dhiigni garaatti na coba mana natti gubanii lubbuun daa'imaa dhumaa wareega daangaa darbeef maalifan urgufama natti birmadhaa lammii anis oromoodhuma gadda keessummeesseera waggoota lakkoofsisee sagalee dhabuu kootu dachaatiin na boossisee caba mudaan muddiitu sammuu koo na hooksise booyes maalan siif fida kooy mimmangatiin qabdu sagaleen an siif ta'oo guutuu manaayyuun darbu beelaafis saaxilamtee godaansas ijaan arguu uummannoo dhume silaa maal tafee barraa anaa nyaatu yaa horroo anaa nyaatu yaa firaa gaddaan hugguramteetti qeenfilee mandaraa sagalee dhageessisaa itti birmadhaa dara iyya waliif birmadhaa halagaan nu gammada lubbuu wareegamtootaa abaaree nu komataa boortas faa'uun camadaa imaana nu gaafata dirqamni oromummaa anaaf sin ilaalla jabaa irraa fixanii akka dhaloonni hin guddanne kichuu karaatti kutanii akka hundeen godhanne sagalee ukkaamsanii akka rakkoon himan inni du'ee silas deeme achi ga'ee eenyas deebe isa rukutamee lubbuun du'a hafee isa yaada dhabee gadoodee gaggabee fooniif lafee gidduutti rasaasnitti cabe isa iyyee sagaleen dad yaa horroo guduruu atoo goota duruu abiddatu baay'ate kan ilmaan kee guggubu malee beekta ture dhahamtus sin dhukkubu deemsa karaatu nageessa jaarteef amuru keessa agamsaan wallaalteeree hundee gootaaf gameessa daangaa biyya ofii teega har'as cichee amuru immoo jaartee jaardagaa wallaaltee akkayyuudhaan beekne isa goota gumaache biyya hundeen qabsoo achitti dagaagdee miidhamuu dhalootaa maaliif irra laaltee sagalee dhoksattee maaliif quba nyaata wallaalus ni dandeessa daandiin hin jiru rakkoodha hin beeku akkanaan hin jenne goota haroola goofaa amman dhaga'ee jetta akkayyuu biyya gootaa biyya hundeen daraaree ayyaantummaan dhalootaa akkayyuudhaan beekneere akkayyuu hundeen maaloo natti birmadhaa gaddi gadda darbeera kan deebisuu hin dandeenye hedduu waliin dhabneerra kunoo ilmaan abiishee har'as sakaalameera akka fayyuu hin dandeenye lafeerratti cabeera isa jiru qaqqaba maal si goone yaa uumaa maal si goone yaa rabbii abbaa bakakkaaf cabbii badii keenya ilaaltee dhaloota yakkee lakki yakki keenya maaluma sikiisna nurraa fudhu bobaa kee jala qabii mararsiif taris burqaa bulluktuu nutti rifatee aadaa hayyaata kaleessaatu nurratti dabe eenyutti immoo iyyinaree yaa uumaa kootumaan qabna otoo ati jirtuu badaa qeen dabaloo gannaa qacceetii duguugame sanyiin abiishee garbaa isa baqatee dhufeef kaleessa da'oo taatee ijaartee qobachiistee namoomsitee qotachiistee hammaartee ganna baastee gaabii qoma kee laattee har'a baqachuun kan kee maaddii galata inni abiishee nyaate qeessaatti dhufee hidhannoosaa cimsee xejjennoosaa fufee kunoo qeeyeen one baqattummaat dhufe qotee tattaraaree dafqasaa fixatee sanyii facaafate lafatti abdatee mar'immaansaa beelaan asheeta hanqatee abidda rasaasaan kaan du'ee boqotee kan du'arraa hafe qeerra baqatee dunkaana hammeenyaat horrora dhaabbatee odaan bulluggaddaan caayyaansaa dubbachuufuun ulfaata keenya kuni abjuudha raawwi sanyii duguuggaa taatee bonee abuunaa lubbuun 14 ba'ee mana tokkorraa duunaan eenyusiif jirra jedhee uummata bonee abuunaan een dhaqee owwaallate lubbuun kunan daaduunaan kana nu barsiiseere kan yoosiin maqaa dhahanii anatu hirqinfata madaasa qaama keerraa foon kan kos dhikkifata dhiitamni kee naaf kulkula madaan kan kenna dhukkuba daangaan horroo diinaan cabee ilmaan jaawwii qehee dhabe hortee maccaati kan miidhame maaf sagalee lammii dhabe